Oduu gaddaa aartistii beekamaa fi jaallatamaa Oromoo kan ta'e aartisti Caalaa Bultumee yeroo ammaa kana mana hidhaa Qaallittii keessatti dararri guddaan irratti geggeeffamaati kan inni jiru. Caalaa Bultumeen yakka maal hojjetee balleessaa maal balleessee mana hidhaa kana keessatti hidhame kan jedhuuf deebii argachuu yoo feetan viidiyoo kana hanga xumuraatti daawwadha. Akkasumallee Caalaa Bultumeen irratti dararri geggeeffamaa jiru kun sagalee miliqxee baate tokkoon kan isin dhageessisu ni ta'a. Isinis viidiyoo kana hanga xumuraatti daawwachuudhaan sagalee kana dhaggeeffadhaa isiniin jecha odeeffannoo kanneen biroo kan mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti Phaaphaasota haaraa muudaman irratti yaaliin ajjechaa geggeeffamuu isaa wal qabatee yaaliin ajjechaa kun maaliif geggeeffame akkamittiin geggeeffame kan jedhullee odeeffannoo isaa babal'isnee kan isinitti himnu. Odeeffannoon keenya kan jalqabaa dhimma Caalaa Bultumee hidhamuu isaatiin wal qabatee dubbiiwwan ijoo beekamuu qaban kan isin dhageessinu ni ta'a. Egaa dubbiin Caalaa Bultumee irratti adeemee hidhamuun isaa fi dararamuun isaa kuni ka'umsi isaa walaloo inni barreessee fi jechootaa fi akkasumallee maxxansa inni toora feesbuukii isaa irratti barreessedha. Egaa mee walaloo inni toora feesbuukii isaa irratti barreesse kan dubbii isa irratti kaasan jedhaman tokko tokko isin dhageessisna. Walaloo isaa keessaa muraasni eenyutu qabsaa'ee eenyutu ittiin gulufaa tokko taa'ee nyaata tokko sabaaf kufaa wallaalaan nu barsiisuuf taa'ee beekaatti himaa Oromoon homaa hin beekne gidduu kana dhuma. Kana qofaa miti walaloon isaa kan dubbii guddaa itti kaase immoo hin dagatiin yoomuu kan jedhudha. Hin dagatiin yoomuu waan diinni si gootee bara baraa gadii xiqqoon guddaa mootee mormi koo haacetu bakka kan kee bu'ee seenaan sin dagatu morma kee kan bu'eef hinaftu gumaan kee ati mormaa cittus faarsituun ekeraa irratti dhiichiftus dhugaa keen dhoksitu mormi koo haacetu jechuudhaan walaloowwan adda addaa barreessee toora feesbuukii isaa irratti gadhiisuudhaan uummata Oromoo biratti illee abdii horeeti kan inni jiru jechuudha. Sababa kanaan hidhamee sababa kanaan dararaan irratti geggeeffame jechuudhaan namoonni hedduun yaada isaanii ni kaasu. Haa ta'u malee odeeffannoo kana qulqulleeffachuudhaaf akka yaalletti Caalaa Bultumeen lola dhuunfaa nama dhuunfaa wajjin akka qabudha. Egaa lola inni qabu kunis biizinesii garaagaraa irratti namoota adda addaa wajjin walitti bu'eera. Egaa namoonni kunis sababa isaan walitti bu'an yommuu gaafannetti Caalaa Bultumeen sababa Oromoo ta'ee fi akkasumallee quuqama Oromummaa waan qabuuf namoonni leellistoonni sirna bara durii sanaa isarratti kaanii lola dhuunfaa isarratti banan jechuudha. Lola kanaanis Caalaa Bultumeen dhukaasa akka irratti dhukaasee fi namoota sana wajjin akka wal lolee fi akka miidhallee dubbatamaa jira. Kanumaan kan kee Caalaa Bultumeen mana murtiitti dhiyaachuudhaan akka hidhamee dubbatama jechuudha. Egaa kanumaan utuu jiru namoonni hedduun immoo Caalaa Bultumeen malaa maltummaa keessaa harka qabaa malaa maltummaatu kana keessa isa galchee dhimma kanaan himatamee akkasumallee dhimma kanaan shakkameeti kan inni hidhame jechuudhaan namoonni yaada isaanii kennanis ni jiru. Egaa dhimma kana yeroo itti aanu viidiyoo itti aanu keessatti dhimma kana qulqulleeffannee kan isinitti himnu ni ta'a. Egaa odeeffannoon keenya itti aanu immoo dhimma Phaaphaasota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo muudamuun isaanii kuni hokkaraa fi wal dhibdee kaaseeti kan inni jiru jechuudha. Egaa akkuma yaadatamu Bataskaana Ortodoksiitti dilbata darbe gaafa Amajjii 23 Phaaphaasonni haaraan muudamuun isaanii dhagahamee ture. Kunis bakka abbootiin amantii gurguddoon argamanitti akka raawwatee fi naannoo Oromiyaa dabalatee sabaaf sablammoota garaagaraaf Phaaphaasonni 26 muudamuunis dhagahame. Kan hordofii Bataskaana Ortodoksii Itoophiyaa fi caasaalee waldatti jala jiran dabalatee qaamoleen garaagaraa mormii isaanii dhageessisaa jiru. Akkuma kana immoo gaaffii bara dheeraa deebii argatee akka ta'ee fi tajaajila afaanii fi aadaa isaaniin nama isaaniitiin dhiyaatee fi isaan beekaniin argachuuf furmaata akka ta'e himuun baga gammaddan waliin jechaa kan jiranis jiru. Paatriyaarkiin Bataskaana Ortodoksii Itoophiyaa ibsa Amajjii 23 kennaniin dabni mana amantaa Ortodoksii irratti dalagamu himuun hangafoonni lubootaa yookiin liqa Phaaphaasonni waldatti biyya keessaa fi ala jiran koraa ariifachiisaa hatattamaan gara Finfinnee akka dhufan waamicha dabarsanii turan. Haa ta'uyyuu garuu korri ariifachiisaan yoom taa'amee dhimma muudama abbootii amantii kanarrattis mari'atuu ifa hin goone. Qulqulluun Sinidoosii garuu gaaffii kanaaf deebii laachuu hin dandeenye. Gaaffichi gaaffii baroota dheeraadhaaf uummanni gaafataa turedha jedha barsiisaa Diyaaqoon Daani'el. Akka qindeessaan koree muudama haaraa taasifame kun jedhutti hordoftoonni amantichaa afaan isaaniitiin tajaajila mana amantaa waldichaatti kennamu waan hin arganneef namoonni miiliyoonaan lakkaaman waggoota muraasa darban keessatti mana amantichaa keessaa ba'aniiru. Namni afaan beekuun qooqa beekuun waan hin baranneef amantii isaa gad dhiiseera jedha. Amajjii 23 ibsa muudama Phaaphaasota haaraa ilaalchisee kennameen gaaffiin uummata waggoota 60 darbaniif gaafatamaa turus furmaata hin argatiin akka hafe hangafa lubaa Abuuna Saawuroos dubbatanii turan. Kanumarraa ka'uun namoonni amantaa kana deeffachuudhaan sabaaf sablammoota uummattoota adda addaa irratti Oromoo dabalatee jechuudha amantaa kana deeffachuudhaan miidhaa fi yakka garaagaraa irratti hojjechaa turanii yeroo ammaa kana amantoota yookaan Phaaphaasota haaraa muudaman kana mana isaanii irratti cufuudhaan akkasumallee yaalii ajjechaa garaagaraa akka irratti geggeessaa jiran odeeffannoo argineerra. Abbootii amantaa kanaafis warreen isaan jaallataniif isaan kabajan eegumsa akka taasistan gamanumaan dhaamsa keenya dabarfachaa hanga xumuraatiin nu daawwachuu keessaniif ulfaadhaa kabajamaa isiniin jecha viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaatti.